Ashama akkam jirtan daftota chaanaalii Urjii Miidiyaa nagaa keessanii jarra jirtu hundi keessan bakka jirtanutti nagaa isiniif haa ta'u jechaati. Like share gochuun maatii kootiitti dabalamaa isiniin jedha. Ana har'a wanti xiqqoo baga isiniin ga'e jechuudha kananii har'a ayyaana irreecha baga itti isiniin ga'e hundumaadhaan jechuun isiniin barbaada. Baay'ee namatti tola irreecha gaarii isiniin jedhee jira. Wabayee namatti toluudha warri kun irreecha jaalatamaa nama jedhudha jechuudha. Haala gaariin kabajamaa jira. Bakka itti isiniin ga'een isiniin jedha. Asirratti maal jechuu barbaada? Yaada xiqqoon hin qaba jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha uummanni anumarraa kaasee gaaffii baay'ee qaba jechuudha. Durii kaasee jechuudha. Ammarreen gaaffiin akkasumatti jira jechuudha. Irreechi namoonni tokko akka ayyaana kubaatti jechuun akka amma fakkeenyaaf amantii baay'ee jira. Amantii kubaatti akka akkasitti godhamee itti ilaalamu jira. Namni tokko immoo walqixxeedha. Namni tokko immoo baqa waa baay'ee irratti dubbatama. Kana keessa irreechi kun inni dhugaan kamiinidha? Inni dhugaan inni ilaalamu isa kamidha? Osoo irree amantaa tokko ta'ee amantaa tokko duutee jiraate namni hundumtuu namoonni kamiyyuu laphee ofiitti yeroo baay'ee jechuudha. Adda adda qaba jechuudha. Waan adda addaati kan qabu amantaa adda addaa qaba jechuudha. Namni kamiyyuu amantaa ittiin sodaatu wanti itti sodaatu san inni qaba jechuudha. Irreechi kun immoo bakka walitti dhufanii bakka nagaa jechuudha. Bakka nagaa dhugaa bakka nagaa jechuudha. Maaliif bakka nagaa yoo hin jedhu nagaa lafa kanarratti nagaa kan jedhamu garuu samii irratti garuu immoo lafa kanarrattis immoo nagaa argachuun bareeda. Akkuma asirratti ilaaltan kana jechuudha. Dhugaa baay'ee namatti tola jechuudha. Baay'ee nama hawwachiisa. Baay'ee das nama jedha. Yeroo baay'ee kan irratti argamu namni hundumtuu osoo irratti argamee namatti toludha jechuudha. Dhugaa rabbi dubbachuuf jechuudha. Maanami jechuun ani yeroo tokko irreecha dabarsee hin beeku. Guyyaa biraa yoo waaqayyoon jedhe irratti ni dabarsina. Baay'ee namatti tola. Baay'ee das nama jedha jechuudha. Nagaa maalet namni haalatti guddate akkabaabiitti guddateen aadaa adda addaa qaba. Namni kamiyyuu ollaaniyyuu haalli mana keetii adda. Gaafa aadaawwan gara kamiyyuu nu dhufe hagam akka namatti tolu hagam akka nama gammachiisu dhugaa rabbi jechuun fakkeenya namaati jechuudha. Irreechi jechuun fakkeenya biyya sanii qofa odoo hin taane biyyoota alaatiif fakkeenya an ta'udha jedheen fuddaa akka gooteeti. Maaliif nagaadha jechuudha. Namni waa kana akka barbaade sirbee akka barbaade ta'ee akka barbaade akkuma feeti dubbatee akka barbaade utaalee akka feete osoo hooma hin ta'iin eenyu kan nagaa balleessatii ture kan jedhu gaaffii jira jechuudha. As keessa jechuudha. Nagaan akka hin taane kanaan dura yoo yaadattanii raattanii yoo dogongoruu baadhee 2007 ta'e 8 ta'e kana keessa asuma irratti argaatiin ture jechuudha. Giseessanis asuma taa'eetiin laalaatiin ture jechuudha. Yeroo san waan baay'ee nama gaddisiisudha jechuudha. Irreechi dabarame waan baay'ee nama gaddisiisu. Dhugaa rabbi dubbachuuf waan baay'ee nama azansisiisu. Garuu har'a yoo akkasitti ilaaltu jechuudha baay'ee nagaa jechuudha. Isa akkamiin nagaa jechuudha. Nagaa akkasii hin jiru jechuudha dhugaa. Namni tokko osoo lubbuun hin darbiin osoo waa tokko hin badiin akkasitti addaan galanii kadhachuudhaan yoo haala gameessaan guyyaa hundumaarraa yoo jalqabaa kaasee haga hammaatitti irreecha bareeda dabarsanii jiran jechuudha. Galata rabbiif haa ta'u. Namni kamiyyuu waaqayyoon nama kamiyyuu giddiidhaniin wannoo jedhee jechuudha. Giddiidhaan aanatu ana bicha yoo amanu baattanii raattan yookaan sa'aatii kanatti anuma jedheetu fileefidhaan lapheetti waaqa eeyyiin waaqatti amantu sana hin sodaatta jechuudha. Dhugaadha akka amantaa keetitti kiyya sirriidha jettee wanti fudhatu tokko jira jechuudha. Namni kamiyyuu amantaa kiyya sirriidha jedhee namni fudhatu tokko jira jechuudha. Namni kamiyyuu jechuudha. Kiristaanas haa ta'u, musliimas haa ta'u, baqa amantaa biraas haa ta'u, amantaan kiyya santu sirriidha. Amantaa kiyya santu kan dhumaatii kan jedhu jira sirriidha inni sun abbaa saniif jechuudha.
Anan tamanu sanin rabbi ko tamanu sanin eyyin kiyya sirriidha jedhe amantaa kaanii wal qixxeessuu dhiisuu hin danda'a jechuudha. Namni biraas immoo amantaa isaa saniin nama kan biraatiin jaasu kuni kan dhuunfatis akkasuma kan samiitis. Lafa kana irratti immoo gaafa jedhamu fakkeenyaaf uffata kana gaafa uffattu ati kana hin uffatiini ati kana hin uffatiini kan jedhe Waaqayyoon jire jedhe hin yaadu jechuudha. Maaliif waa hundumayyuu ofii keenyaaf godhannee uffachaati jirra jechuudha nu. Kararii akkanaa bichaa uffadhaa kararii akkanaa bichaa uffadhaa kan jedhu Waaqayyoon nuun jedhe hin jiru jechuudha. Hundumaa iyyuu nuuf kenneera jechuudha. Nuti immoo akkabaabii tokkicha keessatti iyyuu haalli itti ibsitu adda adda haala aadaa keetiin ibsatta jechuudha. Aadaa keetiin ibsama. Walitti qabanii gaafa akkaati itti amantees jechuudha. Amma fakkeenyaaf calloota kanarratti baay'ee callee kinoo aadaadha ta'e bareedumaaf godhatamaa jira. Yeroo tokko akkana beekutti irree akkaati itti kenniteedha. Akkaati itti gootettiidha. Akkaati irratti ittiin amallakteedha. Fakkeenyaaf callee kana yookaan immoo callee godhatamu kanaan akka wanta biraatitti yeroo laalamaa jiru ni jira jechuudha. Akka amantaatti laalamu wanta biraati jedhama. Garuu abbaa saniif yookaan seetanaaf yookaan isa san bultoo isaa yoo taasisamee raatee ta'uu danda'a. Garuu ati uffata kamiyyuu uffata amma fakkeenyaaf chaayinaan hojjettee uffata chaayinaawwan hojjettee nuuf kennaa jirti jechuudha. Uffata kana chaayinaan maal akka hojjettee maal akka irratti jettee nuuf ergite beektanii hin beekamu jechuudha. Garuu uffachaati jirra. Uffata san uffachaa jira. Uffata san amantii samiin amantii kam dhugaadhaniin irratti nuuf kadhattee moo maalarraa akka hojjete argitaniittu hin argine jechuudha. Maaliif godhannee jirra jechuudha. Fakkeenyaaf uffatootuma chaayinaa keessatti calcallee baay'ee wanti waa'ee irratti godhamee bitannu ni jira jechuudha. Uffatawwan isa san hin bitannu jennee dabarre hin beeknu jechuudha. Ni uffannaa jechuudha. Maalet akka ati itti amanteedha jechuudha. Sijjammari waan tokko akka ati itti amanteedha malee akka ati itti amanteedha. Dhuma keetirratti si kan murteessu itti amantees dhiistes kan si murteessu Rabbiin qofa. Garuu immoo aadaa amantaadha jennee hin fudhannu jechuudha. Wal qixxeedha jechuudha. Fakkeenyaaf waaqeffataa jechuudha. Waaqeffataanis haala itti waaqeffatu ni qabaachuu danda'a. Hin beeknu isa sanis immoo kan dhaqnees laaluun hin barbaachisu. Abbaa saniif amantaadha inni waaqeffataan sun abbaa saniif amantaadha. Wanni inni haga dhuma isaatiitti itti amanee ittiin jiraatus ittiin jiraatus jechuudha. Isaaf amantaadha. Isa sanis nuun galchu nuyi jechuudha. Akkuma amantaa biraa laalluun amantaa waaqeffataas laalla. Kun immoo nama kamiyyuudhaafuu amma amantaa kee jechuudha. Amantaa kee na fayyisi jettee yeroo kadhattuudha. Amma irreecha kun na fayyisi jetteeti miti kan naqxee kadhachaa jirtu jechuudha. Na fayyisi osoo hin taane galata kan galchaa. Galata jechuun immoo yeroo kamiyyuu jechuudha ni galateeffata jechuudha Waaqayyo. Yeroo kamiyyuu Waaqa sana addaan baastee akkas jechuu baattu Waaqni Waaqa jechuudha. Afaan Oromooti Waaqni Waaquma ka'a. Afaan Oromooti. Jijjiiramuu hin danda'u jechuudha. Waaqa jechuun Waaquma ka'a. Jijjiiramuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu akkuma amma afaan Arabaatiinis Ingiliffaatiinis maqaan Rabbii itti waamamu afaan biraatiinis afaan baay'oota addunyaa kanarra kan jiru afaan Waaqayyoon uume hundumaadhaan namni kamiyyuu afaan ofii uummate tokko hin jiru jechuudha. Qubee ofii uummachuu danda'a. Qubee sanis Waaqayyoon kan jedheef malee namni ofii isaaniitti yaadanii timti kan uumani jechuudha. Kanaafuu afaan kamiyyuu haa xiqqaatu isaa guddatu Rabbitu uume. Afaan san Waaqa biratti wal qixxeedha afaan kamiyyuu jechuudha. Wal qixxeessee uume jechuudha. Akkuma nama wal qixxeessee uume afaan wal qixxeessee uume. Haalli ati itti qabattee guddistuu fi itti xiqqeessitu adda ta'uu danda'a malee afaan kamiyyuu wal qixa jechuudha. Afaan kamiyyuu wal qixa. Afaan fakkeenyaaf afaan Ingiliffi afaan addunyaati afaan waliigalaati. Garuu ittiin guddisamee waan caaluuf wanta hojiidhaniin caalamee gizee baay'ee ka'a jechuun iyyummaanu amma eriyaa tokko taatee abbi tokko gobazii ta'ee jechuudha hojjetee yoo si caale maaliif si caaleree wal qixa garuu hojiidhaan si caaleeti hojiidhaan si caale malee wanti sun adda ta'eeti hojiidhaan si caaleera bakka. Kanaaf afaan sun isaan caalamuu danda'a malee afaan kamiyyuu wal qixa jechuudha. Yeroo kamiyyuu kanaafu namni immoo yeroo
afaan waaqayyoon kenne nama kamiyyuudhaafuu maalummaa kan kennu waaqayyoodha malee nama miti jechuudha. Yeroo kamiyyuu jechuudha. Namni kamiyyuu jaalate yeroo kamiyyuu waaqayyootu kenne jechuudha. Yeroo kamiyyuu lakki afaan kun kan akkasitti gaafa jedhamu maaliif kan rabbi hume rabbi diiga achi faaquu dandeechu ka olii gara oliitti afaan kana salaa addunyaa irratti afaan kana hunduma isaatiyyuu jechuudha. Waaqayyoon hume waaqa biraa dhaqxee balleessuu hin dandeecha hin danda'amu jechuudha. Afaan kamiyyuu jechuudha wal qixxeedha jechuudha. Baay'ates xiqqaates kamiyyuu wal qixaa jechuudha. Kanaafuu Oromoon immoo afaan isaatiin waan tokko wanta itti bulu wanta walii galanu tokkoon gaafa iddirii uummattu waaqayyoon iddirii uummadhu siin jedhee tositee jechisee wannoo jedhee iddirii gaafa teechistu iddirii walii galtee raawwatte bakka ati walii galtee to ittiif walii gaddite ittiif immoo warrakkina walii baastu walii gootee raawwatte ittiin immoo walawwaaltu walii qopheeffattetta jechuudha. Kuni maaliif walii galteedha jechuudha. Garuu amantaan keetti sadda. Kanaafuu Oromoon immoo irreecha kanarratti immoo irreecha kana waaqayyoon ganna guutuu biyyoota nuyi amma jirru kana keessatti araba keenya keessatti yeroo baay'ee roobni hin jiru ni agartanii roobni hin jiru. Roobni hin jiru. Biyya keenya keessatti immoo mee akkamitti waaqayyoon biyya keenya akka jaalatu sa'aatiidhaan akka kinooti ofii keetii amma waan tokko ofii keetii akkana hojjete kororse si guutus danda'a. Innumtuyyuu kan hojjetu fiqaada rabbii malee fiqaada keetiin hojjechuu dandeenya. Garuu atiin gara horsa amma kana hojjedheen kana hojjedhe. Waaqayyoon immoo jechuudha biyya keenyaaf jechuudha sa'aatii ganna kana rooba waaqasii fuudhee osoo namni hin du'iin akka itti facaafattee akka itti godhattu hunda siif eegee siif beeksisee raawwatee indegana ammoo bara arungaadeetti siif fidee raawwatee raamtee immoo bara gamtaa bara lafti qooree indegana ammoo karraaree san keessaa kan duraan booda waa baay'ee godhatu baay'ee dhokke keessa ammoo akka barbaaddetti ifatti baate jechuudha. Kanaafuu namni kamiyyuu akka isaa ol waaqayyoon jiru ni beeka jechuudha. Kanaafuu walii galanii walitti galte yeroo baay'ee yoo roobni roobuu baate iyyuu jechuudha akka baabii tokko yoo jiraatan jechuudha laga sanitti akka isaan guutuuf barbaadani bakka garaa isaanii keessa hagam akka rabbiin amanu isaantu beeka. Nama beeka jedhurra waaqayyoon akka si jammarii nama ana beeka jedhu doon taane nama yoo waa'eedhaaf kan dhagahu waaqayyoon si jammarii. Kanaaf beekta isaan keessa isaanitti daba karaa kanaan amannaa karaa kanaan amannaa karaa kana hin jedhanu jechuudha. Walii galanii garuu isaanii ol waaqayyoon akka jiru ni beekani jechuudha. Lafa kanas kanaafuu haala saniin deemuu qabna jechuudha. Namoonni baay'een jechoota baay'ee taane kan fudhatameetu immoo akka akkas ta'u walqixxuma kanatti amanamee yookaan immoo amanameetu hundumtuyyuu namoonni amantaa biraa qaba jechuudha. Namni amantaa adda addaa amantaan dhuunfaadha kan jedhameyyuu kanaaf jechuudha. Amantaan kee lubbuu keetiif. Lubbuu kee boodatiif jechuudha. Amantaa kee ati irreechi kun aadaa keetii tokkummaa keetii bakka tokkotti bakka wal argituudha jechuudha. Guyyaa gammachuu keetii jechuudha. Waliigala guyyaa gammachuu itti gammadamudha jechuudha. Namni kamiyyuu afaanumti kuniyyuu afaan Oromootiyyuu afaan tokko haa ta'u malee afaan kan jabaatu jira kan hin jabaanne jira jechuudha. Akkuma asirratti haasofnu jechuudha. Maaliif adda adda jechuudha. Garuu afaan Oromoon Oromuma jechuudha. Jijjiiramuu hin danda'amu jechuudha. Yoomiyyuu jechuudha. Kanaafuu yeroo baay'ee akkas jedhameedhama wanti nama gammachiisu bakka tokkotti waan ta'e salaamiin nagaan akkasitti yoo ta'e nama gammachiisa malee nama gaddisiisu jechuudha. Ottoo an kun hundi dhufeetu kan reebshaa yookaan waan taane akka kana duraa gochoota gadhee as keessatti taateewwan akkasii ta'e baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Bakka kanatti oduu walitti dhufamu baatee kan jedhudha. Yeroo akkasii immoo kana caalaa jechuudha addunyaadhaaf kan ibsamuu qabu jechuudha. Dhugaa irratti dubbachuuf jechuudha. Namni akkasitti salaamiidhaan namni waliin deemnee har'a wal nagaree nagaa wal gaafatee wajjin taalee wajjin dassatee waaqayyo jedhe waaqayyoon kamiyyuu jechuudha. Nan galateeffitee na hin jedhu jechuudha. Hin gammadiinayis hin jedhu jechuudha. Waaqayyoon yeroo kamiyyuu naan gammada jedha. Kanaafuu ittiin gammaduun dirqama jechuudha. Akka amantaatittis immoo ati abbaa sagadduuf kan ittiin sagadduuf kan ittiin bultu ni beekta jechuudha. Ofii keetiif guyyuu jechuudha. Akka ofii keetiif fudhatteetti jammarii ani waaqa kootii ani kanatu irreecha kootii jedhe anatti ittiin fudhate malee namni biraa ittiin fudhachuu danda'a. Aadaadhaan mudate. Kanaafuu akka ati fudhatteetti jechuudha.
walqixxeedha jechuudha tokkummaana jechuudha kan uumani jechuudha bakka araarati jechuudha bakki kuni bakka itti wal dhiisani waaqayyoon immoo bakka kamiyyuutti walii gadhiisanii hin gammada malee heewannoon hin gaddu jechuudha yeroo kamiyyuu waaqayyoon akka walii dhiisan hin barbaada jechuudha kana eeyyama rabbiiti malee namni sila jedheef miti kan ta'u garummoo waaqayyoon galanni haa ta'u nagaadhaan illee kabajameeraa bakka ittiin siniin ga'ee baay'ee namatti tola. Irreecha jechuun dhugaa baay'ee namatti tola jechuudha baay'ee namatti tola akkasii abbootiin akkasii jaarsoliin akkasii jechuudha dhugaa namoonni hin baran namoonni keessi isaanii qulqulluu ta'an kana keessa meeqatu jira jechuudha kana keessa immoo namoota garaan isaanii homa daba keessaa hin yaadne baay'eetu jira jechuudha kanaafuu waaqayyoon hin nagaa jechuudha.